Amoorii, akkam jirta? Antee nagaa keedha jirta? Akkamiyyaa? Nagaa kodha, akkami anteeti jirta naguma? Anillee nagaa kodha antee, anoollee sittillee hin kolfine. Haalumti tokko tokko akkuma kee tokko naa ta'uu didaa jirti antee. Isayyuu tapha fuulduraa immoo walii hin qabnayyuuti. Meestii isarratti maal jettamee? Anoo haalumti tokko tokko naa mijachaa hin jirtu ante. Ani gama koodhaan akkati nu mooteeti carraa waancaa bal'ifattuun fedha beektaa. Ani Arteettaa moo Arteettaa kan jedhan suni, ani akkuma inni waancaa nyaatus hin fedhu, akkuma inni garuma waancichaatti akka inni sidhu siqu hin fedhu beekteen. Kanaafuu akkati nu mootee carraa waancaa bal'ifattee waancaa fudhatteeti jarittii kana gannurraa qabduun barbaadan, silaa ofii koo danda'an jiru wanta ta'eefi. Kanaafuu jabaadhoti nu moota. Nu mootee macarraa waancaa sin bal'ifatta. Hayyee Amoorii koo, guddaa galatoomi. Dhugaa dubbachuuf ani kanan barbaada iyyuuti baran. Ammaan kee abaarsa wayii qabdateen waanuma si qabeen beeku si takaalaniiru, kanaafuu anumallee akkasi nan takaalleen fedha beekteen. Galatoomi guddaa, dhugaa dhugaa. Maal narratti mari'achaa jirtu? Maaluma narratti mari'attu sin qabaani? Anumaan gadi qabuuf hin teessanii isin waa'ee keessan kana.